Harkisi dhukkuba gattaa. Kayiree harkisi dhukkuba. Melina taa'e waan ofiin Way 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 akkuma kiyyaan taa'e Rabbiin kiyya manuma kana keessa na dulloomsu deema. Afaan beetuun. Sheekana maali? Atis dhuftee? Atis dhuftee? Maaltu maal ta'e? Kalaas mana kana naa dabala. Sirina waan ofiin hirmaaddati. Maali eessa deemuu fiigaatti isheen? Eessa deemu hin baasaa? Siirii fuudhee Yusuf baasatti akkamitti Siirii baasatti? maalii fuuta? Siirii Deemeetii fuudhinaan Yusuf baase. jenne. An bishaan barbaacha erga sila guyyaa bahe haga yoonaa kan hin barbaadaa jiru maali? Bishaan itti fayyadamu barbaacha deemu. Bishaan itti fayyadamtanii sin beeku waan takkaa sin beeku ani. Deemee Yusuf bira dhaabbadhee siirii godhadhee baasuu hin qabu. Yaa kiliina mee. Melina harka namaa Manni hangayyoonni tasgabbaa'aa oola. Meelina ayya inni kun dhiira. Hangayyoonni tasgabbaa'aa Inni oola. kun dhiira ayya isa jala dhagame Mee ma jette. tasgabbaa'e mee tasgabbaa'e. Laa hangayyoonni tasgabbaa'aa. Hanga yoomiitti miti hanga mokkoramuun inuma jira mokkoramuun sunnaa Yaa kiliina mee. Melina harka namaan darbiteen deemni itti Na dura eege taa'e. Suleyman. Laa Wal nu dhabsiisina dhagaye teessanii nyaatanii garaa guuttattanii dhiqattanii dibattanii uffata keessan qayyarattanii miskiintichichi ta'ee beelaan dheebuudhaan tumamaa dararamaa achi keessa jiraata. Barti jaalataa Akkasumatti dabarsaa jirra bara. Khalaas badala isaa anaaf ilmooti yaa qabani. Laa laa. Ilmooti Nuti yeroo qabamnu akkasumatti beelofnee dheebonnee jara harkatti adabamaa jirra. Laa. Lina mee akkatti miti akkatti hin ta'uti. Osuma deemtayyuu mana siirii deemuun ni jedhanu hin ta'u. Siirii Lina mee obsee Khalaas dhiisaan khalaas. Lina tasgabbaa'e. Lina Tasgabbaa Lina jarjarii taa'e mee. Yuusufiin baafannee bishaan barbaacha guyyaa guutuu deemaa waliin Amma dhiisaa rabbumaa jaanaan badala isaa hidhama inni dhufee isin keessaa jiraatu. Lina Yusuf nurra. Kanaaf miti atis yoo jarri sin gadhiisan qabanii si hidhuman Haala sin qabanii gadhiisan. isa gallakkisanii. Qabamuun gabaa faayidaa nuun qabarannu. Isa gadi hin lakkisanii bar atis humna hin qabdu Amma akka sababa dhattee kiyyaan inni achi taa'ee dararamuun fadhu na dhiisaa yaa Dhaggeeffadhu margee. mee akkuma duraan si dararaa turan siiriidhaan si dararu hin dandeessu dhattee isa baasu atis Waa itti haga dabalamuu mataatanii beekti bar maggee walaatatti Amma- mitiisin. Ilaa kunoo amma haga kanaan erga walitti naannofne daa'ima kee wajjinu isa kana alhamdulillah jedhaati isaaf immoo akkamitti baafannaa jedhaa rabbiin kadhadhaa malee akkasumatti kaatee nam fiigee dhaqee mana siirii dhaqaa mana maalii dhaqaa dhiisi rabbitti Sana achi dhaqeetuma gartee midawaa san furadhee siirii san furadhee dhaqee waa isaan siiriin godhu. hin taatu siiriin hin Akkamitti taatu hin taane rabbitti amani namni rabbitti amane siiriin fayyadamu. Niin beekaa bara hin deema. La la Yusuf Yusuf jedha keeriya bishaan kana nuu qabi sirriitti nuu jabeessi bishaan haguma kana qofa jira. La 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 deemuun hin ta'u. Lina daa'ima kan fuudhutti taa'e Lina waan ofiin Hiiki darbiteen. mucaan Gadinii kula aanaa Sa isin maggee mee Lina deemuun hin jiru. Mana cufna malee deemuun hin jiru. Niin deema. Hin deemtu. Maggee mi'a Hin tokko. deemtu. Mana siirii hin dhattu. Magee. Maqaan hin balleessin mana siirii hin dhattu. Hordoftoonni keenya akkamitti quba nu qabu beektaa? achi dhaqee. Jarri quraana rabbitti hirkataniitu miidhamaa jiru yoo miidhamanis jedhanii nu hordofaa jiru. Har'a immoo yoo ati mana siriidhatti addeebite nuti warri quraanaa si wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Yaa Lina mee adi waan Lina mee akki. Ati akkamitti amma akkamitti si jabaatte? Gartee mi marge nuti akka feene haa taanu. Lina waan namsi hin jedha gaime. Amma keeriyyaan Lina mee waan namsi hin jedha gaime. keeriyyaan akkas nu dararaa turte iyyuu har'a rabbi tasgabbii ishee nagaa isheedhaa kennee akkanatti kan jirtu. Ati akkamitti akkas garaa jabaatta? Isin Hin qofa dhageessu. akka inni rakkatu fayyadamu. Yuusufiin Barra yoo ta'e Lina barra anaa fi akkatti Suleemantu akkatti deemee barra. barbaada. Yuusufiin Akkatti anaa fi barra. Suleemantu deemee barbaada. Osoo nuti warri dhiiraa jirru la osoo nuti warri dhiiraa jirru abadan dubartoonni gadi ba'anii Anaaf naaniin kiyya gartee mi? hin danda'amu. Anaaf ilmoon kiyya deemnee bakka sanatti hidhamnee ta'e. Yoo wal dhageenya ta'e yoo haasaa walii dhageenya ta'e rakkoo walii irratti sirmaanna yoo ta'e akka kaleessaatti yoo wal dhageenye deemne dhugu yoo kana hin taane kaleessa nama lama sadiidhaan daa'imni keellee mana hidhaa turan bara. Maalummaa. Nama lama sadii afurii mana hidhaa. Kana dura egaa karaarraa. Amma ati mucaa lafa kana ni Lafa mucaa kaa ilmooti. La. Laa lafan kaa. Jaakiliin annawaa nan jedhee kaatee Mucaa miita, mucaa daa'ima miita, mucaa daa'ima miita. Hiikimee jedhu mucaa hanga kana Suleeman hiikimee tachi. Aboonni dhiisaa mataa kana uwwisinaa La la. Ilmoon harkaan hiikinaa gad ta'a. Liina mee taa'e waan namsi hin dhagaye waan namsi hin dhagaye mee taa'e Waan nama tasgabbeessa amma waan nama Tasgabbaa'ee bara duraan gaafa ani jedhe kana godhadhu. Amma tasgabbaa isaa Rabbiin kadhadhati siiriin namatti godhattee yaadiniiti. Du'aa'ii godhitaa itti mee ani Suleeman deemnee barbaanna. Bishaan fudhannee deemnee barbaannaati nuti. Bishaan isinillee irraa qooddattanii hambifattanii nutis immoo fudhannee deemna. Mucaa bishaan irraa qooddannee deemnee barbaanna. Isuufi. Bari isin nama kamtu maggee dura yeroo ani iyyee fiigee ooba godhadhu san gartee na tasgabbeessu turte. Balli naanuyyuu sumarraa ani yaada fudhadhee Maal ati kaleessa? duraan yaada dhabee fiiguu ture. Kaleessa walitti nu qabaa turte, nu gorsaa turte Liina. Har'a akkamitti akkas garaa jabaatta? Ijoolleen kee yoo si gorsinu. Nama Kaleessa akka haadha keenyaatti si ilaalaa jirra. Har'a akkamitti garaa jabaatta akkas? Obboleessi keenya Yuusuf nu keessa hin jiru bara abbaa keenya inni kana tokkoonis haadha Amma yoo keenya bara. deemtes amma yoo deemtes ati waa gochuu hin dandeessu. Qabamtee Dhuga yoo niin dabalamte beeka. malee. Niin beeka. Jarri nama meeqaan wal ijaaranii jiru bara. An dawaa fudhadhee deemaa barka akkatti garteemi isaan kan nama maraachu kan nama wanni tokko itti wallaalchisu nama godhanii. Rabbii walitti nu Ani immoo buusaa. akka goggoisa akka mukaatti isaan kan garteemi isaan caalaan beeka kan rabbii waliin dhabu jeetiin dhiisu jiraami. Rabbii walitti Amma nu irratti buusaa. wal Kalaas Rabbii walitti nu buusaa. Jaakiliin waan namsi hin dhagaye. Qabe kaafoo. Liina gattee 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 silaa bara kanaan dhiisan qabu ni beeka. Gattaa ani nama Liina deebi taa'e. Suleiman harkaa waliin buunaa beeku. Jaakiliin deebi Harkaa taa'e. waliin buunaa beeku immoo. Deebi taa'e Liina. Kalaas. Gattaa eegame. Balballi namni akka hojjetin gaafata harka. Kunoo mucaa daa'ima kana iyyuu Rabbi eegaa jira bara halkanii guyyaa jechuudha diina keenya harkatti kan yeroo meeqa qabanii of harkatti deebisanii qixaaxaa turan akka fedhan godhaa turan ijoollee daa'ima kana iyyuu Rabbitu lubbuu ishee tiksee asiin ga'e bara Yusuuf immoo namni jabaan akkamitti akka laayyootti dafee waa ta'a jettee Rabbiin hin kadhattuu fi teessee haga waan hin taane yaaddee mana siiriin dhaqa mana maaliin dhaqa jettu yoo teessee Rabbiin kadhattee hoo yoo Rabbiin sujuuda buute Rabbiin sii gargaaruu danda'a achi keessaa sii baasuu danda'a. Mataa waan hawwistan isin niin deema yaa obboleeyyan. Eessa deemta amma aariidhaan gadi baatee rakkoo biraarra bu'uufi bara. Jarri bar firoota hedduu qabu bar maallaqa jaraa gadi baasanii waan qaban siiriidhaan walitti funaannatanii waan qaban namatti raabsaniitu fayyadamu bar. Nama hedduu bitataniiru bitaa keenya mirga keenya yeroo nuti baanee gallu kan himuun eenyu? Abaluu isaa wallaalle malee Rabbiin jara ni beeka bar. Dukkana keessa kan deemanii jechuudha guyyaa hedduu kan dhufnee mana asii nu baqataa turan halkan akkamitti akkatti gadi baatee diinatti gara deemta ati kophaa. Lakki deemuu kan keen eeyyamnu amma yoo ta'e illee isin lamaan mana nuu jabeessitanii akkuma duraan isinitti dubbataa turre torban dura illee akkuma isinitti himaa turre jechuudha gaafa karaa deemuuf kaan yeroo darbe illee akkasuma keeriyyaa yoo qofaa ishee manatti dhiisnee deemaa turre asitti rakkanne har'a ammoo waliin jirtu daa'imman kee illee walitti qabattee mucaa kana wajjin teessee keeriyyaa wajjin yoo Rabbiin kadhatte hoo manni kun illee akka hin qabbanoofne yoo teessee du'aa'ii gootanoo amma aniif Suleeman ammoo haga Rabbi nu dandeessisetti deemnee barbaanna. An amma jechuudha bishaan tana barbaachaaf isan sila guyyaa deeme guyyaa guutuu barbaadaa olii argachuu dadhabee jechuudha. Aduun natti dhiyee iji tokko sirriitti Mucaa hirriba irraa ka'ee sababa nuti sitti iyyinuuf hirriba irraa ka'ee du'e. Mubarak. Narraa fedhee ciisee ture. Egaa keessaa buutee bal'ina. Naga tokko ittiin ta'u jedha butume. Manni ol seenee. Yaa aboo mataa. Ummaan kanarraan durii siin jabalina yeroo gaggabdu sana. Rabbiin inni kana sii tiksaa jiru daa'imman kee kana sii tiksaa jiru isa sana sii tiksa yoo ati Rabbitti amante yoo ati immoo har'a kaatee jechuudha Rabbitti jallattee mana shirkii hidhattee waan hin taane kan hojjettu taate Rabbitti dugda galteetta waan sila injifattu iyyuu ni injifatamta yoo Rabbitti hafte immoo hin injifatamtu ooltee bulta dhugaa kee dhabda Rabbi si fattana malee rakkoo kee irratti dhumaadhumatti callisee sin laalu gaaf tokko furmaata sii fida akkasumas immoo ijoollee ati qalbii cabduuf kana hundumaa Rabbiin walitti sii qabee si gammachiisuu danda'a. Si galee nuti har'a erga ati dhuftee manatti deebite isheen manatti nuu deebiteetti jennee qalbiin keenya haga tokko boqonnaa qaba tasgabbii qabna. Har'a immoo gaafa ati kaatee nan deema jettu nummoo akkam taane mee akkamitti jiraanne? Nuti ofii keenyaan manatti si dhiisnee yoo deemne abdii qabna hin jabaanna yoo karaa deemne jechuudha. Karaa fagoo akkamiiyyuu beela dheebuu obsina waa hundayyuu. Gaafa gaara Anis keessa turre akkasuma barniin danda'u. waa meeqa dabarsaa turre. Garuu amma immoo ati ani mana hin taa'u jennaani ayi manni duwwaadha ati eessa akka deemtu hin beeknu eessa akka geesse hin beeknu sanuu mana siiriin dhaqa nuun jedhu mana siirii dhaqxee mana siiriitii maal nuu fidde daa'imman kee kunis lafaa ka'anii siiriitti haa guddatanii mana siirii haa deemanii jedhes gaafa. Waan xiqqaan isin. Yookiin isin deemu. Yookiin an deemuu. Hin deemna deemna bar deemuu hin deemna bar. Yoo ati mana jiraatte bar waan kamiyyuu hin sodaannu, wareegama ni kaffalla, halkanii guyyaa deemnee ni barbaanna waan Barbaaduu qofa osoo hin taane barbaaduu miti. Siirii isinittiin kanna saniin baasa. Oo, ati Siirii miti jedhe. Rabbiin ni sodaadha. Siirii Bishaan itti nu qoran fudhannee. Bishaan kana fudhannee illee ni deemna. Siirii fudhannee garuu na deemnu. Abadan. Akkas beektee hin deemna, bishaan fudhannee ni deemna. Mana Maal kaasee. Maal taatan isa ni maraattanii qo'a isiniin kun mataan fayyaa isin ni qaba. La warra siirii godhutu maraate malee warri rabbitti amanu. Keessatti deemtanii As deemu deemu. Mana ol seennee rafnaan dubbu mataa rafnaan jaa'e miti sammuuti jedha na qilleensa. Anis wajjin deemaa. Maggee bishaan. Anis wajjin hin deemaa. Wajjin Lina way. Bani haula. Maggee na cufattee bar maal taatan achi maggee usuleeman maal taatan. Maal waan Akkuma haati kaa bakka isin kaan deetan kaa haula cufattee isin maal taatan. Jennu wallaallee bara. Waan jennu wallaallee maal. Isin sammuu isin kuttaa jirti bal'ina amma kalaas. Way. Ol kakkaa bakka teettani. Sirbi akkam goona sirbi Liina. Nasi akka. Yaakii Liina waan namni siin jedhe dhaga'i na beese ati haasaa namaa dhaga'i labbee. Dhaga'i maal akkasiin ulaa cufattu teettanii. Yaakii Liina waan Mubarak namni maal siin jedhe ta'e maal jirti.